Lubbuun dabruu dubree Qananii Addunyaa yookaan immoo jaalallee fi haadha warraa Andu'aalam Gosaa sababeeffachuun wantoonni hedduun jedhamaa jiru. Wantoonni hedduunis deemaa jiru. Boqochuu isheetiif namoonni hedduun sababa yookaan immoo kan akka ishiin duutuuf sababa ta'e Andu'aalam Gosaadha jechuudhaan yeroo kaasan argaa jirra. Haa ta'u yeroo ammaa kana Andu'aalam Gosaa seera jala jiraachuu fi poolisoota Finfinneetiin qabamee seera jala akka jiru ni beekama. Garuu immoo namoonni hedduun sababuma inni poolisoonni isa qabdeef jecha isaa fi obboleettii isaa qabdeef jecha akka waan Andu'aalam Gosaa ishee yookaan immoo Qananii Addunyaa ajjeesetti fudhachaa jiru. Mee dogongora kanaan wal qabatee wanta adda baafachuuf yaalle isiniif qabannee dhufneerra hanga dhumaatti nu daawwadha. Gaafa namni balaa tasaatiin lubbuun darbu sababni balaa sanaa hanga qulqullaa'utti namoota balaa yookaan miidhamaa balaan irra qaqqabsanitti dhiyoo jiran to'achuun adeemsuma seeraati. Kana jechuun haadha fi abbaa keellee yoo ta'e balaan eega namni tokko du'e yookaan immoo balaan irra gahee booda haadha fi abbaallee yoo ta'e seera jala ooluun dirqama jechuudha. Kunis sababni itti ta'us tokkoffaa shakkamtoota yakka raawwatameef itti gaafatamaa ta'an akka hin miliqne gochuuf, lammaffaan immoo odeeffannoo fi ragaalee yakka raawwatamee bira gahuuf gargaaran akka hin miliqsineef, sadaffaan adeemsa qorannoo dhiibbaa irraa bilisa ta'e gaggeessuuf, afuraffaan immoo balaan yookaan yakki dabalataa shakkamtoota kanaan yookaan shakkamtoota kana irratti akka hin raawwatamneef jecha tarkaanfii fudhatamudha. Haala kanaan namoota naannoo taateen yookaan yakki tokko uumametti dhiyoo jiraniif adeemsa kanaan to'ataman kallattumaan yakkamaa godhanii guduunfuun mataansaa yakkaa fi dogongora guddaadha. Dabalataanis adeemsa qorannoo gufachiisu yookaan kallattii dabsu bira taree maatiif namoota taateen kun mudatetti gadda hammeessuuf hamilee cabsuudha. Kanaafuu odeeffannoo qorannoo fi ragaa qaama seeratiin alatti tilmaama ta'a hin ooletiin odeeffannoo hin malle facaasuu irraa of yaa eeggannu. Dhugaan hin badin. Dhugaa fi haqni daa'ima yookaan immoo dubree ol adeemtu tanaa haa baatu. Haqni fi dhugaan durbee tanaa akka hin dhokanneef namoonni hundinuu gahee isinirraa eeggamu akka bahattan isin gaafachaa viidiyoo kanallee namoota hunda bira akka gahuu fi odeeffannoon sobaa baay'atee akka haqa ishii hin dhoksine isin hunduu gahee keessan akka baattan dhaamsa kootii fira aantee fi dinqisiifattoota fi jaalattoota Qananii Addunyaa maraaf jajjabina hawwinaa nagaan nu tura. Haadha manaa koo gabba'u siin ilaala galgala yeroon ciisu dhugaadha gaarummaa ishii yoomuu dubbachuun dhiisu. Isheen naaf hiree kootii badhaasa koo ganamaa bay naan jetteen beektu dhageessee oduu namaa waan isheen anaaf taatu kitaaba osoon kattabe qodaa koo sassaabbadhee gaafa naqee jalqabe saatiin barbaadeen ba'a saatiin barbaadeen gala takkaana lolteen beektu galtee naan jechuun ala.